ittiin wanti isaa jiru keessa baraa yookiin immoo baala dimbilaala irra keessa yoo naqee baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Inna haala kanaan xinnoo ishee rif irra gootu jechuudha. Baay'ee bareeda, baay'ee mi'aahaa, yeroo ijaafis fooliifis namatti tola waan ta'eef jechuudha. Haala kanaan xinneessitanii irra rafarraftu, baay'ee isaa osoo hin taaneeti jechuudha. Haala kanaan erga itti rafarraftanii haala kanaan bareechitanii hojjetatanii mana keessan keessatti jechuudha. Maashaallah irraa naaf jedha. Innaa yoo isinitti tolee asumaan jechuudha, hin irraanfatina. Saaniin siniin jedha kunoo kana fakkaatee jira jechuudha viidiyoon kiyya har'a kanadha. Ashamaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii kiyyaa nagaan araarri jaalalli waaqayyoo isiniif abaayatu. Akkasumallee obboloota amantii biraa taatan nagaan lafaaf bakka jirtan isiniif haa ta'u. Egaa hordoftoota jaalatamtootaa fi kabajamtoota kiyyaa guyyaa har'a masaalaa akkaataa itti masaalaa hojjetan waliin ilaalla. Masaalaan maalirraa akka hojjetamu akkaataa itti hojjetamu jechuudha. Namoonni akkaataa naawoloojii isaa yookiin immoo beekumsa isaatiin akka isatti toletti in hojjeta. Innaa ani har'a immoo waan akkaataa ani itti hojjedhu isinitti argisiisuuf dhufeetiin jira jechuudha. Kunoo jalqaba irratti qullubbii diimaa daakka'ee jira. Akkasumas immoo timaatimiis qopheessee jira. Darbee immoo urgoo yookiin immoo zibaatii kan jedha yoogaardii jechuudha. Akkanuma immoo kunoo lukkuu jechuun lukkuu baay'ee guddaa ta'e lukkuma kana nan shakkanii garuu lukkuu jedhu dhugaa danda'amee illee waliin fuudhamu foon hoolaa hamma foon hoolaa gahaa garuu lukkuu aji'anii guyyaa 2 moo 3 nan sodaadhe nyaachuu kuni lukkuu miti kuni foon maaliiti jechaan ture dhugaa dubbachuuf hamma inni gahu jechuudhaan harkaan qaqqabuun jaaladhuutiin harkaan hin qabu malee waliin fuudhamu jechuudha. Baay'ee tokko hamma inni itti gahu I don't know dhugaa rabbii isiniin jedha. Lukkuun fakkaatu foon hoolaa dirra foon hoolaa fakkaata jechuudha. Garuu waraqata isaa irratti immoo lukkuu jedha. Chicken breast jedha laphee lukkuutiin jedha jechuudha. Egaa akkasumas qullubbii adiis daakka'eetiin jira jechuudha. Waraqaarii yookiin immoo firaafirii habba darsiina kamoonii waan adda addaati jechuudha. Darbee zayitiin illee in jira. Qimiin na barbaachisu immoo jechuudha. Zinjibila daakuu isaatii anan qabu, fireeshii in qabu, kamoonii daakii fi qimamii daakiidha. Kun immoo keezbaraa daakuu isaa keezbaraa baala dimbilaala firee jechuudha daakame as immoo irdii xiqqoodha bakka ashabootti immoo maajii jechuudha. Innaa saalsaan illee jira xiqqoo karaliif saalsaa yookiin immoo tomaatoo paastii illee in qaba jechuudha. Egaa hordoftoota jaalatamtoota kiyya lukkuu kiyya kukkuteetii walitti deebinaa na wajjin ta'a. Egaan hordoftoota kiyyaa kunoo haala kanaatiin lukkuu kiyyaa kukkutee qopheeffadheetiin jira jechuudha. Isin akka isinitti tottolutti kukkutuu hin dandeessu. Amma taabii yookiin immoo maxxabashaa irra godhadhee foon kana waliin xabbasna jechuudha. Akka shawwii yookiin immoo waliin xabbasuusa jedha. Xibsi in xabbasa. Haala kanaatiin erga taabiirra yookiin immoo maxxabashaarra naqneetii suutaan sosochoo. Hamma bishaan baasutti bishaan baay'ee ni godhata jechuudha. Kuni hanga inni bishaan baasutti in eeggannaa obsaan jechuudha. Garuu sosochoosaa maaliif akka itti simmixi je'ee isin jalaan qabanneef immoo sosochoosaa adeemaa jechuudha. Haala kanaan sosochoostu. Kunoo amma jechuudha kana fakkaatee jira. Ofuma isaa bobbofokaa yeroo bishaan go'achuu jalqabu foon isaa haala kanaan bobbofokee jechuudha. Baay'ee namatti tola. Gin I don't know dhugaa foon hamma na gagga'u shakkeera garuu foon indaaqqoo je'eetiin yaadu waan yaa'u sileeyyuu foonuma jedhanii nyaatama biyya arabaatti waan ta'eefu foon je'eetiin sodaadha dhugaa rabbii isiniin jedha baay'ee sodaadha foon kana jechuudha. Borsok jedha yeroo nyaannu amma gaa isa sana achumarra ibiddarra goone bukkeetti immoo jechuudha. Kunoo zayitii xiqqoo na barbaachisa. Zayitii baay'ee nyaatanii warri mana kana kristolool oh my god
koristiiloorii isa jedhan sana jechuudha. Isa namatti fide meelaayii naa godhame meelaayii killee naa godha sheerillee naa godhame warri isinitti tole jechuudha. Yoo isin sheer naa gootan anillee sheer isiniif goggo'a jechuudha. Amma karaa lukkuu kiyya yeroo deemu jechuudha. Lukkuu kiyya akkasitti bishaan xixiqqi godhee yaafachaa jira jechuudha haala kanaatiin. Baay'ee amman bishaan umaatti naqne dhugaa waaqaati. Ofumaa bishaan yaasee amma kana jechuudha. Otoo silaati qullubbii ala tuuletti naqanii baay'ee nama jalaa balleessaa foolii isaallee dhamdhama isaa nama jalaa balleessa jechuudha. Egaa haala kanaatiin akka inni tsaf jedhutti gara qullubbii kiyyatti deebi'a. Kunoo haala kanaan qullubbii kiyyaa bilchaachaa jira jechuudha. Ana amma qullubbii adii itti naqadha. Islaayis godheen jira qullubbii adiillee baay'ee diqiqqin goone waan booda kallaaxaa ta'uuf jechuudha diqiqqi gochuu taanani jechuudha. Inna haala kanaatiin sosochooftu toshitanii jechuudha. Akka isin jalaan qabannetti maaliif yoo zayitiin xiqqoo ta'e qullubbiin taabii nama jalaa qabata jechuudha. So haala kanaatiin qullubbii keessan wal keessa sosochoostu. Egaa amma xiqqoo itti qadaanneetu walitti deebina isiniin jedha. Itti qadaadee kaa'ee amma deebi'ee ofeetii jira. Qullubbii kiyya baay'ee diimachuutti jira jechuudha. Amma egaa kallattumaan timaatimii koo itti naqadha jechuudha. Timaatimii sila isin argisiiseera. Isin daakuullee hin dandeessu. Waan booda daakamuuf ani hin daakne jechuudha. Haala kanaatiin ammoo saalsaa yookiin immoo tomaatoo paastii xiqqoo nama gubaa laphee nama gubaa. Tomaatoo paastii baay'een fayyadamu namni masaalaa waan ta'eef xiqqoo kalariif jedhee malee jechuudha. Egaa amma kunoo kallattumaan qimaaqimii hundaati isinitti argisiisee jira. Maqaa isaa waliin jechuudha. Amma waliin sosochoofna. Maqaa isaa hundaa isinitti himeera jechuudha. So al takkuma qimami kiyya itti naqa'e jechuudha. Egaa amma haala kanaan xiqqoo ishee qadaanne. Kunoo amma foon kun jechuudha xirriqi jedhee bishaan isaa keessa mixixxi jedheetiin jira jechuudha. Sirriitti bishaan isaa irraa uumee jira. Amma habbaan kun urgaa'aaf jechuudha. Qarafaa waraqaariidha. Qurfulliidha. Zayitii immoo xiqqoo ishee zayitiin ka sila yoo itti naqe bishaan sana faana bada jechuudha. Erga bishaan sun xuuxxatee zayitii xiqqoo ishee itti naqxanii akkasumas immoo waraqaa qaarii keessan itti naqxoo jechuudha. Urgaa'aaf dhiisuullee hin dandeessu. Rakkoo tokkollee hin qabu. Lachuu jechuudha. Zayitiillee haa ta'u wayis waraqaariyyuu haa ta'u dhiisuu ni dandeessu. Fedha keessanii jechuudha. Asitti niitiitu natti dhufte sagalee dhagayeetuma wareere jechuudha. Dhugaa rabbii asitti sagalee dhagayee wareere nafa jechuudha. Anaa obsuuf jedhummoo ol narraa deebite. Innaa kunoo amma jechuudha waaw qullubbiin kiyyallee hedduu naa bulchaateetiin jira jechuudha. Egaa amma maajii itti naqaa. Badel ashaboo bakka ashaboo yookiin bakka meeleetti maajii itti naqa jechuudha. Maajii meeleen qabu dhamdhama lalleen qaba waan ta'eef maajii itti fayyadama. Egaa amma xiqqoo ishee waliin sosochoofna haala kanaatiin jechuudha. Amma akkasin jalaan gubannee bishaan xab itti gogochaa deemna. Bishaan xiqqoo jalaan xab itti gochaa deemna. Maaliif hin gubata waan ta'eef jechuudha. Akka hin gubanneef bishaan jalaa xab itti gochaa deemna. Sosochoosaa bishaan xab itti gochaa jechuudha. Ammallee bishaan ganaa itti dabalama jechuudha. Bishaan hedduu barbaada ammallee jechuudha. Amma xiqqoo ishee itti naqa. Haala kanaan akkasittiin sosochooftu.
amma jechuudha sirriitti bilchaatee jira. Baay'ee bilchaatee jira jechuudha. Hundumti isaallee baay'ee naa bilchaatee jira. Ammallee bishaan xiqqoo isheetti dabaladha jechuudha. Bishaan bakka elekno jaluma jalaan ofii keessan sochoosaa harka keessaniin ilaalaa itti daddabalataa deemtu jechuudha. Amma itti qadaadeetiin jechuudha. Turtiin keessan anama waliin haa ta'u hanga dhumaa na waliin ta'a. Kunoo amma foon kun haala kanaan xibsii ta'eeti jira jechuudha. Kan jalatti qabatellee ka'aa jira. Sababiin isaa sababa zayitiitti go'eef jechuudha. Sila amma zayitii waan hin qabneef hin qabata. Bishaan sun yeroo gogu hin qabata. Garuu haa qabatu malee haala kanaan waadama jechuudha. Sattillee maajii walakkaasaa kana itti naqa. Walakkaa yookiin immoo waahid marabbaa jechuudha. Marabbaa waahida marabbaa tokko jechuudha. Marabbaa tokko itti go'a. Maaliif akka xiqqoo dhamdhama go'atuuf jechuudha. Haala kanaan totochooftu ibidda ishee itti qannastanii jechuudha. Ibidda isaatti qannastanii suuta suutaan totochooftu. Hanga inni aqee biraawunii yookiin immoo bunni ta'utti jechuudha. Amma foonsaa bunni yookiin biraawunii ta'ee bilchaatutti. Egaa amma jechuudha kunoo kana fakkaataa walumaan daakna jechuudha. Indaakama masaalaa waan ta'eefu indaakama haala kanaan daaktu. Baay'ee naam mijatu harka tokko moobaayilii qabeera waan ta'eef dogoggora jiru hundumaaf na of kolchaasiniin ja'a. Wajama waan ta'eef jechuudha. Harki kiyya waj jechaa jira. Maaliif jennaan harki tokko moobaayilii qaba, harki tokko immoo kaaraba yookiin kallaaxa yeroo qabu baay'ee naam mijachuu dide jechuudha. Hanga inni diqiqqe jedhutti toshitaniitiin wal keessa gochuu qabdu jechuudha. Kunoo amma jechuudha haala kanaan diqiqqi go'eetiin jira waan ta'eef amma jechuudha qabbana kana irratti nan deebisa jechuudha. Erga daakee qopheessee qabbana irratti deebisa. Amma kana booda osoo garmalee hin ho'iin dafeen urgoo itti naqaa jechuudha. Yoo ho'e immoo yoo amma ho'e amma inni silaa qorree jira isaa yoo ho'e immoo zibaatii yookiin immoo urgoo keessan isin jalaa ciccita. Kanaafuu maal gootu akka isa sana qorraasaatti otoo inni hin ho'iin dafaatii urgoo keessan itti naqaa jechuudha. Yeroo inni danfee chik jedhu sana urgoo itti naqiina. Sababiin isaa akkasiin jalaan ciccinneef jechuudha. Haala kanaan toshaatii sosochoostanii waliin fakkeessitu jechuudha. Kuuraa yookiin immoo guraan gurxii zibaatii sana hin bada waan ta'eef jechuudha. Yeroo danfu hin bada. Amma egaa kunoo foon silaa waadamee jira. Xibsii ta'ee jira jechuudha. Xibsii bilchaatee jira. Omaa tokkollee danfuu omaa nama barbaachisu jechuudha. Yoo barbaaddan waraqaa isaarraa fuutanii gatuu dandeessu. Ijoolleen baay'een jaalatan waan ta'eef jechuudha. Amma kallattumaan itti nan sababii foon sila biriddistii tokkotti fooniif qullubbiin maaf hin akaawwamne yoo jettanii qullubbiin waan daakamuuf foon hin daakamu waan ta'eefu kanani qobaatti xabbasee jechuudha. Siniifaa galuu kanani qobaatti xabbasee sababa qullubbii sana daakuu heduuf qullubbiif timaatima sana nan daake waan ta'eef foon immoo faanan daakamu. So akkasittiin jechuudha. Wal keessa gootanii amma qadaanna itti qadaannee haga inni bilchaatutti. Kunoo amma jechuudha. Wal keessa ta'e maashaallah. Bik jechaa jirti kunoo. Namatti hin tolu. Waxii Itoophiyaa na hawwisiisa har'a jechuudha. Dhugaa rabbi shiroo natti fakkaate. Yaa'u. Kun waan tokko hin qabu qullubbii
timaatimiitiin baqa isaanumatu walitti dhaqee akkas ta'e malee shiroo miti. Asumarraan egaa ruuzii kiyyallee nene jedha akkuma beektanii zayitiitti naqaa. Ruuzii nyaanna waan ta'eef hin beektu, biddeen hin jiru, ruuziitti nyaatama. Ashaboo xiqqoo isheetti naqaa. Isan booddee bishaan ho'isa eekaa wa'eetiin jira jechuudha. Itti naqa. Namni baay'een keessanuu namni ruuzii hojjechuu hin beekne eenyullee hin jiru jechuudha. So kunoo ruuzii kiyya mixixxi godhee miica'ee kaawwa'eetiin jira. Tsaffi je'eetii kunoo asin naqa'a jechuudha. Waaw! Kiwu jechuun amma ka ruuziif masaalaa walitti qixxeemu haadhuma ka. Amma gaa mee namni ammas keessaa abeenoo maanuu gootee hin beektu, maal nuuf gootee beekti warri jettan faa jiraachuu dandeessu. Kunoo xumuriitiin jira jechuudha. Mashallah, mashallah, mashallah. Haala kanaan bareecha'eetii naa bilcheesseetiin jira jechuudha. Ruuziin kiyyallee kunoo kana fakkaateetiin jira. Egaa akkasumas immoo jechuudha salaxaa taambuulii moo maal jedhan sana taambuulii jedhama qopheesseetiin jira. Egaa amma jechuudha kallattumaa yookiin daariktii kees baraa yookiin immoo dimbilaala xixiqqoo godhee kukkuteetiin jira. Ijaaf yookiin immoo fooliif immoo xiqqoo ishee irra rifrifi go'a jechuudha. Umarratti yoo itti go'ee natti tola. Yoo otoo danfaa jiru itti go'ee gadi nyaatama. Kees baraan kun keessaa gurraacha ta'a fakkaata. Yeroo inni keessa akka gugurraatti taa'u ijoolleen hin jaalatani mana kanarraa. Ijoollee sanatti hin jaalatu waan gurraatteessa sana jechuudha. Inna mashallah mee laayik godhaa mee dhugaa laayik godhaa waan gaariidha yoo laayik gootanii kana fakkaata. Otuutti gaarii naaf ta'eyyuu boqonnaa nama laatu biyyoormaa guuta sirra teessuma koomitii gaaf tokko keessaa bayyana deema. Abdii koo si ilaalee deema galma koo galgala. Abdii koo si inaatti